guddaa qabu. Yeroo wanni Oromoo afaanni Oromoo ka'u afaan Amaaraatu rifata. Afaan Amaaraa rifatu kunimmoo afaan Itoophiyaati jedhameera. Yoos Itoophiyaanis Amaara kanaa wajjin rifata. Yoggaa Amaarriniif Itoophiyaan rifatani Oromoon immoo Oneeg ta'eeti, Ashabaarii ta'eeti, maraataadha itti duulaa jedhu. Akka kanattiin eessayyuu ga'uu hin dandeenye. Ajandaan poolitiikaa rakkoon Itoophiyaadhaaf Oromoo gidduu jiru kun hiikamuu qaba. Itoophiyaadhaafis gaariidha yoo hiikame, Oromoodhaafis gaariidha yoo hiikame. Kanatu hiikamuu dide. Oromoo rakkoo guddaan inni qabu Itoophiyaadha. Itoophiyaan rakkoo guddaan isheen qabdu Oromoodha. Garuu akka nama fanxoon qabeetu lachuu yoo hin dhoofata.